وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وبعد. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحية أهل الدنيا في الدنيا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aboo mali salaamtaa ta dardara naan jaaqa isin dardarami. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ee haa yoo salaamtaan akkanatti waa namarraa hin kaasne bar. Teenyaafuu dabbaramnee teenyaa duba obboleen islaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa oofee oofee har'aan tana kunoo shabaaba kombolchaa shabaaba malkaa raafuu kan jama'aa Daarussalaam masgiida Tuulee masgiid Bilaal fidee waliin nu qabe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Duuba akkas jechaa obboleeyyan keenya yeroo gabaabduudhaa wajjin dhaamsa gabaabaa takka qabadhee dhufe. Inshaallah sagaleen tiyya gaa qallattus numa dhagayamtiimi wal dhageenyaami. Duuba inshaallah wanti har'aan tana wajjin laallu waa xiqqoo fadaa'ila qur'aanaa, caalmaya qur'aanni qabu wajjin laalla. Duuba obboleen islaamaa, maaliif irra hedduun keenya qur'aana kanii fi bar rabbiin fawqa sab'a samaawaat kanii fi ergamaa isaa alayhi afdalu salaati wassalaam isarratti buuse nuti duba daganneetii lakkifnee bira taa'u jirra. Beekumsa gama qur'aana amantii shabaabni keenya irra hedduun isaanii amma dura hin qaban ture, garuu ammaan tana itti deebi'uu jiran. Rabbi galmaan nuuf haa gahuutii. Maaliif yoonii fi beekumsa hin qabaanne obboleeyyan islaamaa, namni beekumsa hin qabne akka mana ifaa hin qabneeti. Duba keessaafuu beekumsa amantii islaamaa tana namni hin qabne akka nama mana ifaa hin qabne. Mana bareedaa takka daawwitii shaqlaa akka feete godhi, garuu yoo ifaa hin qabaanne manni san ni tola? Ni tola obboleeyyan? Hin tolu. Akkasuma atis yoo ifaa hin qabaanne akka feete tujjaara ta'ii, akka feete beekaa beekamaa ta'ii, qabeenya hedduu qabaattus hin bareeddu obboleesso. Kanaaf duba inshaallah waa'ee caalmaya qur'aanaatirraa wajjin laalla. Caalmayni qur'aanaa kun waan nuti dubbannee fixuu dandeenyu miti. Sagantaan teenya gabaabduu ta'uudhaa wajjin duba rabbiin bar hoggaanii fi waa'ee qur'aanaa kana dubbatu ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين جا. Kitaabni kun, qur'aanni kun isa keessa hin jirtu shakkiin, mamiin, wanti namarra wal fakkaatu isa keessatti hin jirtu jaa. Duba obboleen islaamaa, hudan lilmuttaqiin jee ammas itti fufee qajeelloodha jee. Warreen rabbi sodaataniif qajeellootu isa keessa jira qur'aana kana keessa. Kitaaba qur'aana akkanaa kana irraa dagannee taa'u jirra. Qur'aanni kun duba obboleen islaamaa waan laaftutti dhiisnuu miti. Amaanaa gurguddoo rabbiin nurra kaa'e, amaanaa gaaraa fi dachiin baadhachuu dadhabde kana duba obboleen islaamaa ilmi namaa baadhate. Samiin guddoon utubaa malee dhaabbattu tun ka baadhachuu dadhabee, garuu ilmi namaa baadhate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bar qur'aana keessatti hoggaanii fi dubbatu law anzalnaa haadha alqur'aana alaa jabalin lara'aytahu khaashi'an mutasaddi'an min khashyati illaah. Osoonii fi qur'aana kana buusne jaabar alaa jabalin, gaara guddaa ijaan arkitu kanarratti, gaara guddinni isaa lafa tana lafa qabee taa'uu ni jiru, gaara guddinni isaa obboleen islaamaa akka lafti hin sossooneef rabbiin lafarra kaa'e kana osoonii fi qur'aana kana irratti buusne, la ra'aytahu, isanii agartaa, khaashi'an mutasaddi'an min khashyatillah, baqee hayaa'u ta'uu agartaa. Maalirraa? Sodaa rabbiitirraa baqee hayaa'u agartaa. Maaliif? Amaana qur'aanni kun. Yoo ka jabeessitu taate obboleen islaamaa ganda akhiraa sanitti milkooyta, yookaan ammoo hongawaa taata. Duba obboleen islaamaa, bar ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi dubbatu والحديث كما جاء عند البخاري من حديث عثمان بن عفان عليه من الله رضوان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه جي. Irra caalaan keessan nama qur'aana baratee qur'aana san nama barsiisee jaha. Duba obboleen islaamaa, laalamee darajaa inni qabu. Ati kabaratettis darajaa godheetii, akkasuma barsiisaan isaatis darajaa qaba. Irra caalaan keessan abbaa qabeenyaa ka eellisii meeqa qabu hin jenne, ka fooqii meeqa jaarate hin jenne. Duba obboleen islaamaa, background plus maarree kana keessa ka galu hin jenne. Irra caalaan keessan nama qur'aana baratee qur'aana san nama barsiisee. Dargaggeessi keenya har'aan tana maalirra jira keessatti haa laallu. Qur'aanninii fi hadiisni akka daawwitiitii abbaatu keessatti if laala. Daawwitii hoggaa si dura qaban sin garsiisan, if dura qabdee keessatti if agarta. Saniifuu eessaan jiraa, bakka tamiin jiraa jennee keessatti if laaluun anaa fi isin qabdi. Duba obboleen islaamaa, yoonii fi kan itti jiraannu taatee qur'aana. Galmaan gahuu qabna, itti fufuu qabna. Bakka hundatti jaarmeyni Qur'aanaa kun jaaramee dhaabbatee Qur'aanni akka itti fufu, Qur'aanni akka galmaan gahu godhuu qabdan, obboleen Islaamaa. Nuti akka jama'aa dargaggoota Tuuleetitti sa'aa hunda, sa'aa 24, abbaan barachuu barbaade sa'aa 24 keessaa halkan sa'aa 6 fi ilammaan sa'aa 8 jidduu sa'aa tana qofaatu banaa jira. Sa'uma feete koottu, niin qaraa jettee yoo dhufte ni qaraata. Bakka hundatti jaarmeyni akkanaa kun jaaramuu qaba. Sa'aa hunda Qur'aana qarahuuf, Qur'aana kana bal'isuudhaaf sa'aa godhattanii, obboleen Islaamaa, godhamuu qaba. Maaliif? Teessumni guyyaa jummataa kun yeroo muraasa takka, kanarraa beekumsi guddaan nuti arkannu hin jiru. Garuu torbaan guutuu waan hin taaneen dabarsu jirra. Bar ammaan tana keessaafuu akka magaalaatitti social media package teenya guuttanne, WiFitu jira miti? WiFi keenya guuttanne, san booda achirratti social media online gara gaggalchuu malee, obboleen Islaamaa, Qur'aanni bitame fannoota nama isa gara gaggalchu hin jiru. Obboleen Islaamaa, nuti maali jirra? Social media gara gaggalchuu jirra. Achirraa janjana adda addaati jirra. Bar gariin, irra hedduun keenya, irra hedduun dardaraa niin beekaanis, janjanaadhaaf yeroo hedduu qabnaaf, garuu Qur'aanaaf hin qabnu, obboleen Islaamaa. Kanaaf duba dargaggeessi keenya akkanii fi galma geenyuuf Qur'aana kanarratti xiyyeeffachuu qabdanii. Za'aan teenyaas gabaabduu waan taateef duba, obboleen Islaamaa, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.